لا. في جوال يدق؟ لا. هلا في صوت جوال من جوا. لا، ما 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 في. لا. في جوال جيبي. طيب yaa doktor, maal Mana madaamii teessee akkatti madaamii afaa xaxxaasin. Laala, dhugaa akka daa'ima isaaniitti na ilaalu baay'ee. Bira turte. Waggaa 1 fi ji'a 6 akkas. Wallaa rabbi si alaa fuudhan malee kana caalaa warri naa taate. Ee, dhugaa. Laa, maqaa jarri Arabni Arabni akkuma rabbi fedhe tokko tokko baay'ee warra nama dhale caalaa gaariidha. Gariin immoo irra hedduun isaanii badaadha beektu. Amalli itti tolanii naan jarri dhugaa dubbachuuf baay'ee amma bakka gara laafuudha dubbatan. Baadiyyaadha. Baay'ee baadiyyaadha, manni hin jiru nu bukkee. Gabbaatee faara inni idaaree yeroo tokko tokko. Xiqqoo maarree akkasuma bara amma jechuun ijoolleen gaala eegan hin jiru. Ijoolleen gaala eegan hin jiru amma baay'een isaanii jechuudha. Maal? Ijoolleen gaala eegan hedduu isaanii jira, ammas badoodha waan Ati ta'eef gaala manni hin moo jiru. Laa, amma nan hojjedhu jechuun yeroon isiniin jedhu bakkee fi hojiin tokko tokko akka tasaa yoo jiraate anuma bakka dhiiraatti sanumatti hojjeta, bakka shamaraatti sanumatti hojjeta, dhiirri hin jiru. Ijoolleen Oromoo ollaa keessan re'ee hidhuu hin jirti. Laa, hin jiran jechuun makiinaadhaan dhufanii intinii jedhanii deemu. Ati eegaa achi dhaqxee ijoollee Oromoo argitee beektaa bakka re'ee eegan? Laa jechuun itti siqee naasa'u kaa maal akka ta'an hin beeku. Ilaalatti sharaa biyya keenyatti yeroo namni du'e dhaaban tokko argite. Nan arga sammuu barri maal nu oolu asuma oolu. Dukkaana keessa galanii bar warri re'ee eegu dukkaanni akkasii ollaa keessan hin jiru. Inni jira. Ati yoo Gaarii. dukkaana argite mana boo'ichaa ta'in ijoollee Oromoo baatu keessa gala. Dooktar, naannoo silaafuu maal dhabeetu rijjaan naan jedhu bara. Ijoolleen amma dhufanii, amma jarrumti isaanii obboloonni isaa yeroo tokko tokko gaafa dhufanii hin na'u beektu. Rijjaalii dhufe. Nama nama. Sagaleen kee fagoo jira bar. Hin dhaga'amu. Zannattee taa'uuf sagaleen nutti dhagamaa hin jiru inni zannaachi. Dooktar, itti dhiyaadhee bilbila keessa baduu malee wanti tokko wanti naaf hin Xiqqii hudduu lafaa ol kaasi, maalirra keette ati? Madaamiin ta'e istaandii maasii hin binne. Qaadhee wanta irra kaadhee jiru, dhugaa waaqa dooktar, kan warra daasoo irra kaawwadheen taa'aadha bara. Xiqqoo maashinii tiyya, maashinii makeeyyiitu ho'a. Maashinii iyyaa. Waan alfiin jedhe. Eshi. Yeroo re'iin la bishaan kennituuf, gaala faa barsiima kennituuf, barsiima kenni sha'iira faa kennituuf fi ollaa keessan gamana gamas akkana yoo laaltu dukkaanni jira, dukkaanni boo'ichaa akka biyya keenya dhaabatu. Dunkaanni hin jira, garuu ani bishaan kennuuf hin danda'u. Dukkaana san keessa manni dukkaanaa sun mana boo'ichaatii miti, ijoollee Oromoo fa'aa, Sumaalee fa'aa, Bangaalii fa'aatuyyuu keessa gala, warra re'iin gaala eeguu keessa galaa, dhaqee dubbisiis hin jedhe. Ani gaa dhugaa dubbachuuf mana hedduun arga waan akkas akkasii kana, asiis achis hin jira garuu. Mana taaziyaa ta'e, mana boo'ichaa ta'e ta'e. Maa inni kanatti galu deeman ni isa horii faatti itti galan si'a. Horii miti, ijoollee ta'e keessa gala. Dhugaa rabbi, horii faatti itti galan si'an. Lakki, lakki. Akka nama akka jechuun hin beeku qaba. Xiqqoo maal adda ba'a, namni natti mus hin jiru ila. Keemaa jedhanii afaan Arabaatiin ijoollee keenya keessa gala. Okay. Amma kana booda egaa akkas ta'e naan ilaala ka'a. Ee, boru gillee karaa san baatu laala. Rakkoon qabu, bakka akka isaan deemeen nan ilaala. Nyaata fa'aa geessiif gillee sirraa fi quufte. Nyaatiin jiru, ani iyyuu hin jiru doktor, ani buskuta nyaadhee jiraadha. Maa akkatti gabbattaree kan nyaanni hin jiru? Ana duruma furdoodha, dhugaa rabbi. Jaalallee qabdaa biyya? Jaalallee hin qabu. Haa, hin sobin kaa. Shamarran Wallaggaa hin sobdu, hin sobin. Dhugaan sobu, dhugaan sobu. Hin qabdu? Lakki. Akka. Jechuun Ani yeroo jalqabaatiif shamara Wallaggaa taasiftu ta'e arge. Jaalallee biyyatti hin qabdamu qabu. Amma miti ka, amma dura. Dur dur Amma immoo biyyatti. miti. Biyyatti. Ee ee. Hin qabdaa? Ee. Eessa jira? Amma immoo Araa Kiiloo jira. Maal waa Araat Kiiloo? Jechuun dura hojii tokkuma hojjetaa turre naaf inni hojii wal fakkaataa ture. Hojiin kee Maal hojjeta biyyatti ati? dura liyyuu haayiliin ture humna addaa. Liyyuu haayilii turte ati biyyatti? Inni immoo makalaakiyaa. Ee Kanaaf kostor kostor jettaa gisee haasawtu kanaaf ta'uu xaaxxartaa? Dooktarri wajjin akkamitti kostor jedhu maal jechuudha? Kee Akkana gogguratta bar. Naaf fararraayii saba namni si sodaate mucattiin si dha'u dinaan jaa jirti bar. Amaluma manichaadha. Milishaa turte moo liyyuu haayilii turte? Laa laa liyyuu haayiliin ture dhugaa. Ta'inji. Dhugaa. Milishaa turte. Maa suurri hin jira. Kushaaffii hojjedhu deemi bishaan. Nagaatti. Yoo milishaa taate achumaan gadi hafta yoo liyyuu haayilii taate hin hojjetta. Qaa qaa. Eegaash. Kanaaf waaqaruun hin ulfaata bakka. Koppilinki sheer godhaa membarii taa'u iddoo warri membarii keessan gurraacha ta'e baakkaachu. Membariin keessan 2900 irraa 2400 deeme. Membarunu. Membarii ta'a suusuu thank you membarunu hundi keessan membarii. Kaameraa membar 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 go go. Dooktar shurraabiin kun na qaba. Uffata jijjiiratte sina. Na qaba shurraabiin. Shan qofa hojjattaa bar. Okay, eshi. Akkuma si amannuuti. Boskiidhaan moo? Boskiidhaan. Go. Yeah? Boskiidhaan. No. Kushaapi moo jedhu kushaapi bareedu shaqee. Dhuguma kun waraana kun. Waa wanti nu jira. Kun dhuguma waraana. Taane Dhugaa dhuguma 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 milishaan turre bakka dhugaa. Kushaapi ma beekta amma milishaan Kushaappiin milishaatiif kushaappiin nama waraana ture garagara beekta. Kan milishaa qo'aa isinitti agarsiisa. Ah, warri inni natti kennuu jira. Akkasin jiru. Ee akkami. Waraanni garuu akkasumatti hojjetama. Hundi keessan namni 3700 as jirtan suufii fooloo tolchaani. Wah? Waraana keessaa badee dhufte rees. Eh. Amma inni araat kiiloo seenee siriin ati biyyaa baateere. Maal jettan? Jaalalleen kee araat kiiloo seenee ati biyyaa baate. Laa durumaan nu jira. Makalaakiyaa waan ta'eef ani immoo humna addaadha. Wal arguu hin dandeettanii reem bilbila isaan qabdu.